Ashama harka fuune akkam turtu hordoftootaa fi daawwattoota TV mo'aa irraa oduu sa'aatii kanaaf qaqqabeeffanne isin bira qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuun kan isin faana turu ammeeroo lammiiti. Manni maree ministeerotaa walgahii isaa idilee 34ffaa guyyaa har'aa gaggeesseen dhimmoota garaagaraa irratti mari'achuudhaan murtii dabarsee jira. Manni marichaa wixinee labsii baajataa mootummaa federaalaa kan bara 2017 irrattis mari'atee jira. Heewaan shuumaa dabalata oduu kanaa akka taanutti isin biraan geesse. Manni maree ministeerotaa walgahii idilee 34ffaa har'a gaggeesseen dhimmoota garaagaraa irratti mari'achuun murtoo dabarse. Walgahichi wixinee labsii baajata mootummaa federaalaa bara 2017 irratti mari'atee jira. Haaluma kanaan baasii idilee mootummaan federaalaa baasii kaapitaalaa deeggarsa naannoleef kennamu, deeggarsa galmoota misoomaa waaraa raawwachiisuu fi baasii eeggachiisaa dabalatee baajanni tiriliyoona tokkotti dhiyaatu mana marichaaf dhiyaateera. Manni marichaas wixinee baajata dhiyaate irratti mari'atee yaada galtee ida'uun mana maree bakka bu'oota uummataatti akka qajeelfamu sagalee guutuun murteesseera. Dabalataan labsii fandii adda addaa ashaaraa magariisaa fi lafa manca'ee dandamachiisuu hundeessuu fi bulchiinsa isaa daangessuuf ba'e irratti mari'ateera. Itti fufiinsaan hojiilee ashaaraa magariisaa mirkaneessuu, bal'ina lafa biyyattii walakkaa ol manca'ee dandamachiisuuf, faayidaa damee bosonaa dabaluuf, misooma ashaaraa magariisaaf deeggarsa faayinaansii mootummaa federaalaa fi naannoleen hojjetamaa jiruuf, qabeenya barbaachisaa ramaduuf, sirna faayinaansiin deeggaruuf wixineen labsichaa qophaa'uun eerameera. Haaluma kanaan manni maree ministeeraa walgahii kanaan galtee yaadaa ida'uun mana maree bakka bu'oota uummataatti akka qajeelu sagalee guutuun murteesseera. Manni marichaa wixinee dambii kaffaltii tajaajila adda addaa dhaabbileen abbaa taayitaa boba'aa fi inarjiif abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itiyoophiyaa kennan kaffalchiisan murteessuuf ba'e irratti mari'ateera. Dambichi guyyaa gaazexaa Naggaariitti irratti maxxanfamee ba'ee eegalee akka hojiirra oolu sagalee guutuun murtoo dabarseera. Qormaatni Riimeediyaalii waxabajjii 9 kennamuuf ture waxabajjii 11tti jijjiiramuu isaa ministeerri barnootaa beeksise. Qormaatni Riimeediyaalii waxabajjii 9 bara 2016 kennamuuf ture gara waxabajjii 11 2016tti jijjiiramuu ministeerri barnootaa beeksisee jira. Ministeerichi dhimmicha ilaalchisuudhaan ibsa baaseen akka beeksisetti qormaata Riimeediyaalii waxabajjii 3 haga 10 bara 2016 kennuuf sagantaan qormaataa qophaa'ee turuu yaadachiisa. Ta'us waxabajjiin 9 bara 2016 ayyaana Iidaal Adhaa yookaan Arafaa waan ta'eef qormaanni guyyicha kennamuuf ture waxabajjii 11 bara 2016 kan kennamu ta'uu hubachiise. Bara aangoo haaraatti hindiin tumsa Itoophiyaa waliin qabdu akka dagaagu ministeerri muummee haaraan hindii filataman himanii jiru. Filannoo hindiitti gaggeeffameen Naareendiraa Moodiin yeroo sadaffaadhaaf injifachuu hordofee ministeerri FDRI Dr. Abiy Ahmed ergaa hawwii gaarii dabarsuun isaanii ni yaadatama. Ministeerri muummee hindii Naareendiraa Moodiin gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin akka ibsanitti ergaa Dr. Abiy Ahmed dabarsaniif galateeffatanii jiru. Biyyoonni lameen michuu waliinii ta'uu eeruun hariiroo gamlamee Itoophiyaa waliin qabduuf xiyyeeffannaa hindiin ni kennitii jedhani. Dabalataan bara aangoo isaanii haaraattis tumsa hindiin Itoophiyaa waliin qabdu dagaagsuuf waadaa galanii jiru. Ministeerri Fayyaa Dr. Meqdas Dhaabaa daayireektara olaanaa dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adanahoom waliin mari'atanii jiru. Marii kanaanis Itoophiyaan tajaajila fayyaa hunda galeessa mirkaneessuu fi fuulduras kunuunsa fayyaa sadarkaa 1ffaa cimsuuf dhaabbata fayyaa addunyaa waliin akka hojjetu ministeerittiin ibsanii jiru. Daayireektarri olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa gama isaaniitiin dameen fayyaa Itoophiyaa humna namaa fi faayinaansiin akka cimu, qaqqabummaan talaallee akka babal'atu, akkasumas weerara dhukkuba buusaa fi koleeraa to'achuuf deeggarsa taasisuu akka cimsu beeksisani. Dr. Tewoodiroos Adanahoom hirmaannaa cimaa Itoophiyaan fooyyessaa dambii fayyaa addunyaa keessatti taasifteef dinqisiifannaa isaanii ibsuu isaanii odeeffannoon ministeera fayyaarraa arganne ni mul'isa. Soomaaliyaan dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti yookiin mana maree nageenyaa UNSC keessatti teessoo dhaabbata hin taane argattee jiraachuun ishee ifoomee jira. Dabalata oduu kanaa Efreem Malkaamoo akka taanutti isin biraan ga'a.
Somalian abbata biyyoota gamtoomaniitti mana maree nageenyaa keessatti teessoo dhaabbataa hin taane argatte. Somaaliyaan waggoota 30 oliif osoo gara wal waraansaatti hin galin dura bara 1970 mootaa keessa miseensa dhaabbataa hin taane mana marichaa turte. Somaaliyaan miseensa mana marichaa ta'uun ishee waraana garee al-shabaab waliin taasiftu ilaalche sun murtee biyyoota gamtoomanii taasisuu keessa galte ta'a. Manni maree nageenya biyyoota gamtoomanii walitti bu'insawwan addunyaa mararratti mudataniif deebi'attamii kennu akka qabu ni murteessa. Manni maree nageenyaa kun miseensota sagalee sagaleedhaan kuffisuu danda'an shan kan qabu yoo ta'u biyyoota miseensa waggaa 2-2 jijjiiramanis 10 qaba. Ameerikaa, Yuunaayitid Kingidam, Faransaay, Chaayinaa fi Raashiyaan miseensota dhaabbata mana marichaa yoo ta'an Somaaliyaan waggoota itti aanan 2 miseensa dhaabbataa hin taane ta'uudhaan Deenmaark, Giriik, Paakistaanii fi Paanaamaa waliin filatamtee jirti. Biyyi tokko miseensa dhaabbataa hin taane ta'uun filatamuudhaaf yoo xinnaate gumii olii galaa Yuunaayitid Neeshan irratti deeggarsa miseensota harka 3 keessaa 2 argachuu qaba. Somaaliyaan teessoo kana kan argatte teessoo qaxanaa Afriikaa baatiif murtaa'e falmii tokko malee erga fudhatteen booda yoo ta'u biyyoota miseensa 193 keessaas sagalee 179 argatteetu jirti. Injifannoo Somaaliyaan argatte kan hordofuunis ministeerri dhimma alaa biyyattii jiilicha dursuudhaan gara Niiwu Yoorkitti malanii kan turan Ahmed Fiiq biyyi isaanii iddoo waltajjii idil-addunyaa irratti kennameef ni simatti jedhaniiru. Bara 1991 pirezedaantiin Somaaliyaa duraanii Mohaammed Siyaad Barreen ergaan gorraa buufamanii booda biyyattiitti wal waraannis gosadhaan hiramee waggoota hedduuf gaggeeffamaa ture. Baroota darbe keessa gamtaan Afriikaa fi biyyoota gamtoomanii biyyattiitti nageenyaaf tasgabbii buusuudhaaf akkasumas mootummaa giddugalaa cimsuudhaaf yaalii taasisaa turani. Deeggarsa Al-Qaayidaaf kennuu kan ibsee fi hanga ammaattuu naannolee Somaaliyaa hedduu keessa socho'aa kan jiru gareen Al-Shabaab tasgabbii dhabiinsa biyyattiitti yaaddoo olaanaa ta'uu itti fufeetu jira. Al-Shabaab mootummaa biyyattii humnaan aangoorraa buusuudhaan hiikaa seera islaama mataasaa cimaadhaan biyyattii bulchuu barbaada. Baatiiwwan dhihoo keessattis lola mootummaa giddugalaa waliin taasisu cimsee kan itti fufe yoo ta'u barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii fi erga maddaa Somaaliyaa ta'uun hojjetan Jeems Siwaan biyyattiin adeemsa nagaa buusuu keessatti muuxannoon qabdu mana maree nageenyaatiif bu'aa qabaata yoo jedhan manni maree nageenyaa humnoota nageenya kabachiisan bobbaasuu fi qoqqophiiwwan idil-addunyaa kaa'u dabalatee aangoo olaanaa qaba. Manni marichaa waggoota hedduuf Somaaliyaa irra kaa'ee kan ture dhorkaa daddabarsuu meeshaa waraanaa dhiyeenya kaasuunsaa ni yaadatama. Miseensotni dhaabbataa hin taane kan filatamanis qaxanaawwan addunyaa garaagaraa irraa yoo ta'u biyyoonni kunneenis akka warra miseensa dhaabbataa shananiitti mirga sagalee sagaleedhaan kuffisuu hin qabani. Gamtaan Afriikaa biyya Afriikaa bakka bu'uudhaan mana marichaa keessatti miseensa dhaabbataa ta'uu akka jiraatuuf yaalii taasisaa ture jechuun BBC'tu gabaase. Waraanni Ukireen misaayilota 5 fi drooniiwwan 48 Raashiyaa irraa dhukaafaman kuffisuu beeksise. Humni qilleensaa Ukireen kan Raashiyaan halkan dhukaafte misaayilota 5 fi drooniiwwan 53 keessaa 43 rukuttee kuffisuu waraanni Ukireen beeksise. Waraanni Raashiyaa naannawaa Kiyeevitti haleellaa misaayilaa fi droonii raawwachuun dhaabbilee indaastirii keessaa tokkorra balaan gubachuu qaqqabuu isaa bulchiinsi naannawichaa eeree jira. Haleellicha miidhaan namarra qaqqabe akka hin jirre akeekame. Waraanni Ukireen drooniiwwan 7 naannawaa bulchiinsa Odeessaatti rukutamanii kufuu fi dabalataan 3 ammoo naannawaa bulchiinsa Keersaanii fi 2 ammoo bulchiinsa Maykolovaayitti kufuu ibse. Raashiyaan bu'uuraalee misoomaa humna Ukireen irratti qiyyaafachuun dandeettii maddisiisuu ishee irratti miidhaa qaqqabsiisuun biyyattii guutummaatti humni akka addaan citu taasisuu Rooyters gabaasee jira. Daawwattoota keenya oduu nuti sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan isin hagaa ammaatti daawwattan fakkaata ture. Oduu isinitti himuun kan isin faana ture Anmeeroon Lammiitii qophiileen TV mo'aa kanneen afaan biroon itti fufuu isaa waliin turtii gaarii.